Korina genya kaka umsa misensota ulama ota godinale harargetin ko pefame tokuma kinya chimsa churati njifanno arganne na genya kenya mirkane sun dabalamu qaba mata dure jedun gaggefame presidentin gumidi mota islamuma oromia sheh haji ibrahim tufam kayun waltajicha duda amanta islama isatehen nagan akalallaba mufi hojir ak olfam gochuf tahud batan kayon kenna duras nagaha arqas nagaha borus nagaha isa kana qabatama allafa qabsiisu dafika yokken presidenti tianan motumana no oromia obushimalli sabdisa rakku nagenya nan chetti darbe mulate ittisuf ummatota biyattira tokkumma sani cimsachutu ega majedan sabab sablamot faana tokkumma gedi egun nagadan warinjirachun warifumnataun dimaburati qaraf nagaru urkani obolewon kenya faan warra tokkummaadhaan kaleessa gaafa rakkoo hojjijjiraanne faan addaan nu baasuuf warra hojjetan sheexana waan kana raawwatu du'aayidhaan isii dhu qabna yaadan isii dhu qabna barsiisan isii dhu qabna waa hundaan iddoo isaatti deebisuu nurra jiraata. Waldhabdee amantaa islaamaa fi kiristaanaa fakkeessuun kanneen tokkummaa ummattoota biyyaa cabsuuf carraaqan duudhaa gaarummaa jaalalaa fi waliif dhaabachuu amantaaleen qabaniin argisiisuun qaanessuu akka barbaachisu himaniiru. Iddoo maskiinni cabetti rakkoon irra qunnametti gubatetti kiristaanonni akka jaartan iddoo manna amantaa kiristaanaa miidhametti gubatetti warra amantaa musliimaa akka ijaartan asumaan dhaamsa goosiniif dabarsuun bara. Qaamolee jijjiirama biyyattii gufachiisuuf rakkoo nagaa uuman seera akka dhiyeeffamaniif hojjetamaa akka jirus obbo Shimallis himaniiru. Miseensa ulaamaa'ota federaalaa kan tahan Dr. Jaylaan Galataa nama musliima taheetiin quraanni maal jedha mata duree jedhuun barreeffama qorannoo dhiyeessaniiru. Musliima tahee tahuu dhabee ilma namaa akka kabajee. Kabajeen quraana keessattis hadiisa keessattis nama amantaa keenyas hin qabatin. Akkamitti akka waliin jiraannu nu barsiise jechuudha. Amantaa amantoota biroo kabajuu dhiisuun arrabsuu fi qeequun seera amantaa islaamaa cabsuu ta'us himaniiru. Walitti qabaan koree gurmeessituu mana lubummaa ortodoksii oromiyaa luba balaayi mokonnoon amantoota kaaniin amantaan ortodoksii maal jedhamatu dure jedhuun barreeffama qorannoo dhiheessan. Nan qubaa jiraachuu hin danda'u bineensi daggalaallee yoo kana beekne gaa amantii keenya akkamitti gaggeeffannaa jennu biyyi keenya Itoophiyaan. Biyya amantoolee walqabajuun fakkeenyummaa qabdu. Hanga of jaallatan namoota kaan jaallachuu hanga amantaa ofii kabajan amantaa warra kaanii kabajuun duudhaa amantaa ortodoksii ta'uu eeranii kanneen bakka amantaan itti gaggeeffamu miidhaan amanticha miidhuu irratti kan xiyyeeffatan ta'uu himaniiru. Hirmaattonni waltajjii marichaas nageenyi walii fi biyyaa akka eegamuuf cimnaan kan hojjetan ta'uu dubbatan. Nageenyi malee dhaabannee solaachuu hin dandeenyu waan rabbiin. Dirqamni irratti godhe sana bahachuu hin dandeenyu nageenyi jiru sana. Wanni nu teennuuf cufte walii gallu malee nu Oromoon tokko ta'u. Miseensonni ulaamaa'otaa fi majlisaa gumii dhimmoota islaamummaa oromiyaa ibsa ejjennoo baafataniin nageenyi naannichaa akka mirkanaa'uuf murannoon hojjechuuf waadaa galanii jiru.